Kun kophee Finfinnee Maltimiidiyaati. Odeeffannoowwan irraa isin biraan ga'uuf qopheeffannee jirra. Oduu irraa qindeessuun kan isin biraan ga'u Anaagaa Jimaati. Haga dhumaatti nu hordofaa jechaa mataawwan oduu irraa keessaa Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wancii keessatti waraanni mootummaa daandii irra jilbeenfachiisanii nama nagaa rasaasaan ajjeesu. Waraanni bilisummaa Oromoo Haleellaa Tibbana humnoota waraanaa Piippii irratti raawwataa jiruun injifannoo gonfachuu isaa akkasuma namoota hidhaman mana hiraarsaa irraa gadhiisuu ergaa baga geessanii irratti dubbii pirezidaantii naannoo Oromiyaa bara itti aanutti waraana karaa nagaan xumuruuf waamicha taasisan araara osoo hin taane galtamoon galtuudha jechuun qeeqamuu qondaalli mootummaa naannoo Tigraay keessatti ajjeefamuu akkasuma odeeffannoowwan alaa keessaa immoo biyya Hindiitti weerara vaayirasii niiphaan jedhamu hordofuun manneen barnootaa akka cufaman taasifamuu isaa dabalatee odeeffannoowwan hedduu soof harkaa qabna. Haga dhumaatti nu hordofaa jechaa amma kallattumaan gara oduutti isin dabarsa. Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wancii keessatti waraanni mootummaa daandii irra jilbeenfachiisanii nama nagaa rasaasaan ajjeesuun dhaga'ame seenaa keessatti dhaga'ame kan hin beekne haalli ajjeechaa gara jabina Oromiyaa keessatti raawwatu ammallee cimeetti fufeera. Gabaasaa argameen Shawaa Kibba Lixaa Aanaa Wancii ganda diimtuu godeetti iddoo akka jedhamutti waraanni mootummaa jilbeenfachiisanii dargaggeessa Oromoo daandii irratti rasaasaan ajjeesuun himameera. Ajjeechaan kun guyyaa tokko dura kan raawwate yoo ta'u namni ajjeefame kun maqaan isaa Toleeraa Baqqalaa kan jedhamu ta'uu himame. Guyyaa afur duras loltoonni mootummaa barataa badhaasaa Toleeraa jedhamu godina Shawaa Lixaa Aanaa Jibbaatti ganda moluu Faallee keessatti rasaasaan ajjeesaniiru. Badhaasaan barataa qaxalee kutaa 1ffaa hanga 12ffaatti sadarkaa 1ffaa bahuun xumure yoo ta'u seensa yuunivarsiitii Bara Darbee irratti qabxii olaanaa 498 fiduun yuunivarsiitii seenuu isaa seenichi'eera. Achii deebi'ee maatii bira osoo jiru waraana mootummaan maatii fuulduratti ajjeefamu gabaasni argame kun ifoomseera. Dabalataan tibbanuma dargaggoon Oromoo Galaasaa Jifaaraa jedhamu aanaa Amboo ganda galaa waddeessaatti kan dhalate magaalaa Amboo jiraachaa otoo jiru waraana mootummaa Piippiin magaalaa Amboo keessaa qabamee galaan waddeessaa geeffamuun gabaa keessatti rasaasaan ajjeefamuu isaa hawaasni naannichaa himaa jiran. Dargaggoonni hedduun loltoota mootummaan ajjeefamaa akka jiran kan himamu yoo ta'u haalli oltee bultii hawaasaa akka yaaddessaa ta'aa dhufuun himameera. Lammiilee nagaa humnoota mootummaan waboo waliin hidhata qabu jechuun ajjeesuu dararuu fi balaasuu kanneessaan miidhaa irraan geessisuun ammallee cimeetti fufeera. Odeeffannoo itti aanuun waraanni bilisummaa Oromoo Haleellaa Tibbana humnoota waraanaa Piippii irratti raawwataa jiruun injifannoo gonfachuu isaa akkasuma namoota hidhaman mana hiraarsaa irraa gadhiisuu beeksiseera. Qabsoo bilisummaa hidhannoon geggeessaa kan jiru waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa hedduu ajjeesuuf injifannoo gonfachuu isaa hima. Madda odeeffannoo Arraata Biyyoolessa Oromiyaa akka gabaasetti godina Kibba Lixaa Shaggar Aanaalee akka Bachoo, Sadeen Sooddoo, Iluu fi Tolee keessatti Abdii fi lola fulbaana 12 bara 2023 halkan sa'a 6 irratti aanaa Bachoo magaalaa Tulluu Booloo, Sadeen Sooddoo magaalaa Arbuu Culullee, Iluu magaalaa Tajjii fi Tolee bulchiinsa magaalaa Abeebee keessatti fudhateen diina hedduu du'aa fi madoon yoo adabu meeshaalee waraanaa hedduus dugda diinaa irraa hiikuu hidhamtoota siyaasaas mana hidhaatii yaasee jiraachuu himame. Tarkaanfii kanaanis aanaa Bachoo magaalaa Tulluu Booloo keessatti meeshaa waraanaa hedduu hiikachuu akkasuma loltoota mootummaa baay'ee ajjeesuun hidhamtoota siyaasaas guutummaan guutuutti mana hidhichaa keessaa yaasee jiraachuu himameera. Lolli guutummaa Oromiyaa keessatti waboo fi raayyaa ittisa biyyaa gidduutti adeemaa jiru kan gabaafame yoo ta'u kibba Oromiyaa dabalatee bakkeewwan hedduu keessatti haleellaa geggeessaa jiruun milkaa'ina gonfachuu waboon beeksiseera. Oduu itti aanuun bara haaraa kanatti waldhabdeen Oromiyaa keessaa karaa nagaan akka dhumatu pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa waamicha taasisanii qeeqtoonni ammoo yaadichi dhugaa miti jedhan. Pirezidaantiin naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa bara haaraa sababeeffachuun ergaa dabarfataniin ture lola Oromiyaa keessaa nagaan xumuruuf hawwii qabaachuu kan dubbatan. Hawaasni Oromoo fayyadamtootni miidiyaa hawaasaa kaan ammoo yaadni nama kanaa dhugaa irraa kan fagaateef waliin dhawuun yeroo bitachuuf akka dubbatame himanii. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Shimallis Abdiisaa qophii bara haaraa sababeeffachuun magaalaa Bishooftuutti qopheeffame irratti ergaa baga geessanii dabarsuun booda ture. Naannichatti bara haaraa keessa waldhabdee mariin akka dhumatuuf waamicha kan taasisan. Haa ta'u malee waldhabdeen kun attamii fi eessatti walitti dhufuun akka karaa marii fi marabbaatiin xumuramu ifatti hin dubbanne. Barri 2016 bara araaraatti kan jedhamu pirezidaantichi mootummaan naannoo keenyaa gaaffiin uummata keenyaa hundumtuu karaa nagaatiin keessummaa'uu danda'a jedhee amantaa cimaa qaba jedhaniiru. Mootummaan isaanii sababii walitti bu'iinsaatiin
qabeenyii fi lubbuun akka badu fedhii tokkollee akka hin qabnes dubbatan. Wallabdee furuudhaaf karaa nagaatiin ala filmaanni gara biraa jiru uummata injifataa waan hin taasifneef jecha mootummaan akkuma kana duraa waamicha araaraa taasisaa jedhan. Bara 2016 keessatti Oromiyaatti bara sagaleen qawweetti cufamudha kan jedhan pirezidaantichi bara nagaan itti bu'u bara obboleessa ajjeesu osoo hin taane bara nagaan bu'ee araaraan tokkummaan uummata keenya sadarkaa olaanaatti itti ce'u kan jedhan obbo Shimallis. Kanaaf garaagarummaan jiru karaa nagaatiin akka furamuuf waamicha koo dhiyeessuun barbaada jedhaniiru. Waamichi nagaa kun ejjennoo mootummaa naannoo Oromiyaa fi waliigalatti paartii badhaadhinaatiin ta'uu kan ibsan obbo Shimallis. Karaa nagaatiin ala kan jiru hundumtuu qaama kamuu hin fayyadu jedhan. Waamicha nagaa obbo Shimallis taasisan kunis addatti maqaa hidhattootaa adda baasanii eeruu baatanillee waraana bilisummaa Oromoo jechuuf akka ta'e haasaa isaanii irraa ni hubatama. Qaamoleen naannoo keenya keessa kallattii adda addaatiin hidhatanii socho'an hundumtuu karaa nagaatti deebi'uu qabu. Karaa nagaatiin uummata isaanii fi kaayyoomo isaaniitiif qabsaa'uu qabu jedhaniiru. Fayyadamtoonni miidiyaa hawaasaa gama feesbuukii ammoo yaada kana dhugummaa isaa shakkuun barreessani. Raasoo Dibaabaa akka deebii haasaa pirezidaantii Shimallis Abdiisaaf kennetti galtamoo hin galtuun araara ta'uu hin danda'u jedhe. Barreeffamichi akka ibsetti qaamni waliin marii gaggeessuuf walitti dhufte itti baha marii sanaa dursesiif murteessee murtii sanas irratti fe'uun araaramuu barbaaddaa yoo ta'e maal irratti mari'atta? Fakkeenyaaf marii siyaasaa ejjennoo galii waboo jedhu irraa eegalu marii araaraa ta'uu hin danda'u jedha Garaasoon. Mariin siyaasaa qabxiilee garaagarummaa siyaasaa qabsoo hidhannootiin waldura dhaabbachuuf sababa bu'uuraa ta'an kaasanii furmaata waaraa itti kennuuf gaggeeffama. Mariin sirna bilisiginnaa waliin gaggeeffamu galtamoon galtuu irraa jalqabamee galtamoon galtuutiin xumurama. Tartiibaa fi sirna siin qabu jedha inni kun. Waamichi araaraa Shimallisiin dhiyaates burjaajii uumuu fi daldala siyaasaa bu'aa yeroo gabaabaa ittiin hojjechuuf shirame yoo hin taane marii siyaasaa gaggeessuuf qopheessuu irraa kan madde miti. Nagaa jaallattoota fakkaatanii of dhiyeessuuf qofa olola tolfamedha jedha Raasoon barruu isaatiin. Dhimmi waamicha marii siyaasaa waboo waliin gaggeessuu karaa mootummaa federaalaa qofa dhiyaachuu qaba kan jedhu namni kun nagaa barbaaddaa yoo ta'e haal duree tokko malee hidhamtoota siyaasaa maqaa abaawotiin hiitee jirtu hiikii jechuudhaanis goola beera. Odeeffannoo birootiin qondaalli mootummaa naannoo Tigraay keessatti rasaasaan ajjeefamuun himameera. Itti gaafatamaan dhimma hawaasummaa godina kibba Tigraay obbo Saamsoon Tafarii rasaasaan fulbaana 12 bara 2023 ajjeefamuu maddeen gabaasaniiru. Qondaalli mootummaa kun kan ajjeefaman erga pirezidaantiin bulchiinsa naannichaa yeroo obbo Geetaachoo Raddaa eegdotaan socho'an dabalatee naannichatti rakkoon nageenyaa cimaan jiraachuu dubbachuun guyyoota muraasaan boodadha. Obbo Saamsoon naannichatti itti gaafatamummaa mootummaa fi paartii keessatti sadarkaalee hoggansaa garaagaraa irratti tajaajilaa turanii. Haaluma kanaanis obbo Saamsoon waggoota 3 kantiibaa magaalaa Maacoo ta'uun tajaajilaa kan turan yoo ta'u, dhibban ammoo hoogganaa dhimmoota hawaasummaa godinichaa ta'uun tajaajilaa jiru. Qondaalli kunis guyyaa bara haaraa galgala namoota biraa waliin ta'uun akka bakka bashannanaa turanii erga allattii gadi waamamaniin booda ajjechaan irratti raawwatamuu miidiyaalee naannichaa gabaasani. Hanga yoonaatti namni ajjechaa obbo Saamsooniin shakkamee to'atame kan hin jirre yoo ta'u, waajjirri poolisii godina Tigraay kibbaa nama kana ajjeese adamsaa jiraachuu hime. Reeffi obbo Saamsoon qorannoodhaaf gara maqalee hospitaala Ayideraatti geeffamee ture. Kaleessaa waaree booda gara Maacootti deebi'u waajjirri godina kibba Tigraay ibseera. Obbo Saamsoon nama gaa'ila dhaabbatanii fi abbaa ijoollee 4 ta'us seenaan isaanii kun mirkaneesseera. Odeeffannoo dhumaatiin ammoo biyya Hindiitti weerara vaayirasii niippaa jedhamu hordofuun manneen barnootaa akka cuufaman taasifame. Biyya Hindiitti vaayirasii niippaa jedhamu mul'achuu isaan walqabatee namoonni 2 sababa vaayirasichaan du'uu isaanii hordofuun manneen barnootaa cufamuu fi sochii hawaasummaa daangessuuf murteen murtaa'e. Vaayirasiin niippaa kan talaallii hin qabnee fi ho'a qaama olaanaa fi infekshinii sirna hargansuu fiduun dhiita'uu sammuu fiduun du'aaf akka dhaqqabsiisu gabaafama. Kanaaf tatamsa'iinsa vaayirasichaa dhaabuuf jecha Hindiin namoota baay'ee walitti qabamuu irratti uggura kaa'uu ishee akkasumas manneen barnootaa tokko tokko naannoo kibbaa Keeraalaa cufamuu isaanii TRT'n gabaaseera. Vaayirasiin niippaa du'a 40-75 akka fidu dhaabbanni fayyaa addunyaa ibsee ture. Biyya Hindii keessatti namoota 2 vaayirasichaan du'aniin alattis namoonni 3 vaayirasichi keessatti argamuu danda'ee jira.
ogeeyyii fayyaa 553 dabalatee namoota 7 sababa namoota vaayirasichaan lubbuu isaanii darbee fi namoota vaayirasichaan qabamuun isaanii beekame waliin quunnamtii qaban hordoffiin cimaan taasifamaa fi akka jirus ibsameera. Vaayirasiin kun simbirroo halkanii fi booyyee irraa maddee namatti akka babal'atu yaadni kan dhiyaate yoo ta'u, namarraa gara namaatti akka babal'atus gabaafama. Vaayirasiin dhaabbanni fayyaa addunyaa balaa guddaa akka ta'e adda baasee keessaa tokko kan ta'e vaayirasiin niippaa birraa bara 1998 maaleeziyaatti uumame miidhaa dhaqqabsiisuu isaa gabaasni kun yaadachiisee jira. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoowwan har'aaf qabanne kana fakkaata qophiilee keenya yeroo biroon haga walitti deebinutti nagaan nuuf turaa jechaa Finfinnee Maltimiidiyaa laayik, sheer, sabiskiraayib gochuu hin dagatinaa dhaamsa keenyaa.